Akkam jirtu ilmaan Oromoo kanan baay'ee isin jaalladhuuf baay'ee isin kabaju. An Dabalii Nagumaan jedhama. Guyyaa har'aa wanta isiniif qabadhee dhiyaadhu waa'ee afaan Oromooti. Afaan Oromoo barreessuu fi dubbisuu keessatti seera qubeessuu fi seera barreeffamaa mataa isaatii waan qabu afaan Oromoo qubee isaa guutnee akka barreeffamuun irra jirutti barreessuudhaaf maaltu nu barbaachisa? Maal beekuu qabna? Maal irratti yoo hundoofne afaan Oromoo guunnee barreessuu dandeenya isa jedhu irratti seerota barbaachisan keessaa muraasa afaan kana barreessuuf dubbisuudhaaf qooda guddaa nuuf gumaachuu jedhee abdadhu qabadhee dhiyaadhaa irra baay'ee muraasadha. Yoo danda'ame kutaa tokko yookaan lama amma kutaa sadiitti deemuu danda'a. Kutaa waa'ee afaan Oromoo barreessuu dubbisuu kana irratti haasofna jedhee ani yaadu. Yeroo baay'ee an viidiyoo waraabee Feesbuuk irratti gadhiisuu hin jaalladhu. Garuu jenereeshiniin ammaa kun barreeffama dubbisuu irra caalaa viidiyoo ilaaluu jaallata natti fakkaata waan akkasii waan hubadhee fi tarii gumaacha anarraa barbaachisu akka lammii Oromoo tokkotti afaan Oromoo barreessuu dubbisuu barsiisuudhaa fi gahee ba'uun irra jiru ba'uun qaba jedhee waan ani yaaduufini isa kana qabaadhee dhiyaadhee yeroo keessan naaf laattanii sagantaa kana waan hordoftaniif guddoon isin galateeffadha. Kanaaf afaan Oromoo barreessuuf dubbisuudhaaf yookaan afaan Oromoo sirriitti qubeessuu yookaan barreessuudhaaf seerota nu barbaachisan muraasa keessaati warri barbaachisoo ta'an isaan kami jedhee warra qabadhee dhiyaadhe gabaabaatti isiniif kaa'uudhaaf ja'a ta'uu lamaan lamaan isaanii wal qabatu baay'inaani. Ja'an kana mee eenyu faadha isa jedhu isiniif ibsuu yaala. Inni jalqabaa jabinaa fi gabaabinaa fi dheerina sagaleeti. Gabaabina dheerina gabaabinaa fi dheerina sagalee. Inni itti aanu jabinaa fi laafina. Kaan immoo hudhaa fi irra butaadha. Isaan kana ja'an yoo sirriitti qalbeeffannee afaan Oromoo sirriitti barreessuu dandeenya jedhee sababiin yaaduufini isaan kana waliin irratti mari'anne jedhee yaadee jira. Kanaaf isa jalqaba irra jiru dheerina gabaabina isa jedhu kanarratti har'a guyyaa jalqabaa kanatti irratti mari'achuu yaalla. Dheerinaa fi gabaabinni sagalee maalidha? Dheerinni fi gabaabinni sagalee maal irratti hundaa'a? Yoo maal ta'u sagaleen gabaabbataa, yoo maal ta'u sagaleen dheerata isa jedhu ilaaluuf yaalla. Sagaleen tokko kan inni gabaabbatu yookaan kan inni dheeratu dubbachiiftuu irratti hundaa'eeti. Dubbachiiftuu jechuun warra nuyi A, E, I, O, U jennu. Isaan kana shanan irratti hundaa'a gabaabinnii fi dheerinni sagalee. Yoo maal ta'u gabaabbataa, yoo maal ta'u dheerata isa jedhuu fi dubbachiiftuun tokko ofii ishee of dandeessee tokkoon ishee dubbifamaa boodaan yookaan dubbifamaa duraan yookaan ofii ishee of dandeessee dhufte sagaleen suni hin gabaabata. Gabaabaa ta'a jechuudha. Yoo immoo dubbachiiftuun gosa tokko lama taatee walitti aantee barreeffamti. Dubbachiiftuun dubbifamaa duraanis haa ta'u dubbifamaa duubaan walitti aantee dubbachiiftuun lama gosa tokko taate yoo barreeffamtu sagaleen sun ni dheerata. Kanaaf dubbachiiftuu lamaaf tokko irratti hundaa'a jechuudha gabaabinaa fi dheerinni sagalee. Isa kana immoo akkamittiidhaan beekuu dandeenya yookaan akkamitti mirkaneeffachuu dandeenya? Akkamitti sagaleen sun gabaabaa ta'uusaa barreessina? Isa jedhuu fi afaan Oromoo yeroo kamiyyuu akkaataa dubbatamutti barreeffama. Akkasumas akkaataa barreeffamutti immoo dubbifama. Fakkeenyaaf gabaabinaa fi dheerina kana sagaleetti daballee immoo haa ilaallu. Fakkeenyaaf kuni qubee dubbifamaa laa haa jennu. Laa kana booda Aan tokko yoo barreeffamu ta'e sagaleen kun laa jedha. Laa hin jedhu. Laa jedha gabaabaadha waan ta'eef jechuudha. Akkasumas immoo sagalee kan biraan kuni mallattoo eegaluuti. Sagalee kan biraan fa jedhu immoo yoo itti dabalamu sagaloonni kun lamaan walitti dabalamanii jecha gabaabaa uumu. Jechi gabaabaa isaan uuman kun lafa jedhama jechuudha. Lafa jecha gabaabaa lafa jedhamu. Yoo maaltu immoo dheerata jechi nuun amma sagaloonni kun nuun amma ittiin jecha kana uumne yoo maal ta'an dheeratu isaanuma kana fakkeenya fudhanna ammas. Laa fa laa faa jedhu. Lama lama ta'an jechuudha. Jechoonni kun lamaan hiikaa garaa garaa qabu, bifa garaa garaa qabu, akkaataa barreeffamaa adda addaa qabu lamaan isaanii. Inni olii gabaabaa sagalee gabaabaa lafa jedhu lafa yookaan dachee jechuudha. Laafaa inni jedhu kun immoo hiikaa mataa isaatii qabaa yeroo barreeffamu illee dubbachiiftuu lama lamaan barreeffamee sagalee dheeraa qabaata jechuudha. Lafa laafaa yeroo dubbannu arraba keenya irratti hin beekama. Yeroo barreessinu immoo akkuma dubbannu sanatti barreessinee akkaataa kanaan keenya jechuudha. Kanaaf sagalee gabaabaa fi dheeraan yeroo hundumaa jecha tokko keessatti jechi tokko sagalee gabaabaa qofa qabaachuu danda'a, sagalee dheeraa qofa qabaachuu danda'a, akkasumas sagalee gabaabaa fi dheeraa qabaachuu danda'a jechi tokko jechuudha. Sagaloota adda addaa irraa uumamu jenneerra jechi. Jechi sagaloota adda addaa irraa uumamu kun sagalee gabaabaa qofa qabaachuu danda'a jechichi sagalee dheeraa qofa qabaachuu danda'a, sagalee gabaabaa fi dheeraa qabaachuu danda'a. Isaan kun amma jechi tokko kanuma sadan qabaata miti. Waa'ee jabaa fi laafaa, waa'ee hudhaa fi irra butaa gara fuulduraatti itti dhufna waan ta'eef har'a mata dureen keenya gabaabinaaf dheerina waan ta'eef isaan kana irratti hundaa'uu barbaade. Kanaaf mee fakkeenyotaan jechoota muraasa isiniif kaa'een isa har'aa sagantaa keenya xumuruu yaala. Fakkeenyoti nuti har'a keenyu sagalee gabaabaa fakkeenyaaf sagaloota gabaabaa irratti jechoota hundaa'an muraasa yoo kaa'uu barbaanne isuma amma kaa'e lafa mana laga muka daka jechoonni kun amma barreessaa jiru kun hundi isaanii sagalee gabaabaa qabaatu. Maaliif dubbachiiftuu tokko tokko qofa of bira qabaatanii barreeffamaa jiru waan ta'eef jechuudha. Amma kun warri kun hundumti isaanii jechoota sagalee gabaabaa qofa irratti hundaa'anii barreeffamanidha jechuudha. Sagalee lama lama qabu hundi isaanii. Sagalee lamaan lamaan isaan qabaatan jechoota sagaloota gaggabaabaadha. Akkasumas immoo sagalee dhedheeraa irratti hundaa'anii jechoonni barreeffamanis hin jiru. Isaaniin yoo ilaalle laafaa, seenaa, aadaa, heeraa, eeboo. Amma warra barreessaa jiru kun jecha sagalee dhedheeraa irratti hundaa'anii barreeffamanidha jechuudha. Dheerachaas qabaachuu danda'u. Qubee addachaa kan hin taane qubee noormaaliidhaan qofa miti jechuudha. Isaan barreeffaman kanaaf jedhee daaraa fakkeenyota kana irratti fakkaatanii kan jiran kanneen kan biraas fayyadamuu dandeenya jechuudha. Akkasuma immoo akkuma sila kaasee jecha gabaabaa fi jecha dheeraan akkuma jiran ta'e jecha lamaan isaanii kana gabaabaa fi dheeraas walitti makanii kan qabaatan jiraachuu danda'u. Fakkeenyaaf amma balaa jecha gabaabaa sagalee gabaabaa sagalee dheeraa jechi kun sagalee lamaan irraa uumame jechuudha. Sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa irraati. Baay'eetu jiru. Fakkeenyaaf balaa jennee beela dheeraa gabaabaa gaara Baay'ee baay'ee isaanii fayyadamuu dandeenya waan ta'eef jechuudha. Baala gara duraatiin gara duubaatiin gabaabaa, gara duraatiin dheeraa jechuudha. Kanaaf gabaabinaa fi dheerinni sagalee dubbachiiftuu irratti hundaa'ee barreeffamu haala kanaan barreeffama jechuudha. Yoo arraba keenya irratti jechi nuun fayyadamnu yookaan jechi nuun arraba keenya irraa dubbannu sun arraba keenya irratti dheeratee dubbatama ta'ee sagalee dheeraa qabaata. Yoo gabaabbata ta'e immoo sagalee gabaabaa qabaata jechuudha. Kanaaf wantoota Afaan Oromoo, qubee Afaan Oromoo sirreessinee barreessuudhaaf nu fayyadan muraasa keessaa fi gabaabinaa fi dheerina sagalee irratti hundaa'ee sagantaan har'a qabadhee dhiyaadhe isa kana fakkaata. Baay'een isin galateeffadha waan nu hordoftaniif, yeroo keessan waan laattaniif. Guyyaa itti aanutti jabinaa fi laafina sagalee qabadheen isin dhiyaadha. Inni immoo akkamittiidhaan fayyadamna, akkamittiidhaan hojiirra oolaa, maal irratti hundaa'aa fi maal fakkaata isa jedhu walii wajjiniin ilaalla. Baay'ee ulfaadhaa, baay'ee galatooma. Nagaa tura.